Lubbuu tee tamtu irra jabduudha jette ta? Eh? Na tamirra jabduudha jette. Naay. Tamirra jabduudha. Tamirra jabdu jette ta? Dhiisi gaa lubbuun baasine. Dhiisi lubbuun baasine dhiisi. Amma tamirra jabduudha jette. Dhiisi lubbuun baasine. Tamirra jabduudha jette. Meeshaa fuudhan. Tamirra jabduudha jette. Amma tamirra jabduudha jette. Meeshaa akkam. Ijoollee zanuu asela deemsan ganaa takka takkatti cafaquu ta'a. Ijoollee zanuu asela deemsan gartaami. Ati sallattu haadha si'iirii abbaa si'iirii haattee siin nama gootii dhageessaa. Dhageessaa. Ati sallattuu si'uu harkataniititi ijoolluma nama dura keessee baafattaa. Ijoollee nama dura keessee ilmaan namaa fixiin kaasaba keetirra namni dhumeeteeti mul'attu. Aseen dangeessin ati dhaabbatu qaba duwwan daleeni ana chi osoo isin taraa ifattanii isin iyyeen chi isin geessee isuma yoo dhaqinaan jeeti lubbuun isin barbaadan isin duwwan Lakki hin jiru dubbiin akkasii. Afaan tatteessanii dhiib jechuu dhiftanii. Wallaal amma achittiin isin eegu jira risaalaadhaan isinii katabaatiti bikkuma isin naa kottaa isin dhiira taatan. Dhiirota amma ol bira jirtanii dhiirota taatan naa kottaa kalaas. Ati lafa kutaa sana barbaade. Laanaa miti goona dhiirte. Boonaa miti na dhiirte. Tan tan naa kun. Si. Jaaraba. Si moo si. Ah Nuuraddiin irratti hin dawla haa galatu obboleessa kiyya. Ukkee makiinuma san na harkaa naqu Nuuraddiin makiinuma san. Ah makiinuma san. Nuuraddiin kiyya nagaa abdaati. Yaa boo hojii teessan harkeetiin bara akkana lubbuu bikkaan dhabu jira amma fayya alhamdulillaahi. Aboo sheekticha nagaa bira nageessite dawaa. Kunoo raajee sarkeetiin baran dheengaddumaan harkee ol bar yaa boo kalee viidiyumaa takkaan bar ol bahee baara gaammaree bar raajee akka malee godhu jira raajeesi. Raajuma akkam gootan jalanii jirtanii? Ah. Ajab! Hawaasaan baallii baase haasan ammoo goflaanuma baase ajaa'iba. Dhiira toosin naa dhufu gaasin na eegiraan jee. Baga Nuraddiin faan makiinaa fudhan maashaa Allah jaamaa ofi Nuraddiin maashaa Allah galata isaanii naaf kafalanii jiran alhamdulillaahi. Ammaan tanaan irra dawwalee siin eegu jiraan jaa yoo dhufu ni hin dhufu. Amma irra dawwaleetiin waan inni barbaadu gaafadha. Ajab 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 ah. Way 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 way. Hin kaasu laal sharmuuxaa kun. Ah. Uff. Bu'ee bu'ee ilma haadharoo kana caalaa. Hello. Ah, doofa gowwaa. Man yaa bada gowwicha ana birraa dhaha birraa leenca kee goftaa kee haa nan meeqaan akkasitti qabdanii tumtasan baar keessatti ni beeytaami. Hay ni kofaltaa anaa si kofluu taa'u ganaa waan kee xumureetiin jira. Leenca kee birraa ooroo leenca kee akkasitti firraa sodaattu kanan meeqaan irra marsitee qabde san kaa san ni bee ni bee bar siin eegu jira bikkumaati naan jettetti si eegu jira bar risaalaa sii katabee risaalaa maal naan jette siifiin dhufachin naan hin jenne birraa ooroo ka oromticha san musha akka keetii ka bikka irraa deemu hin beekne sanii miti ka oromticha san hay ni hofaltaa sa an dubbiin teetu na jabtu mee sootti ol fudhu sootti tun dhagoni. Ana birraa ooroo sodaachisamaa kanan meeqaan akkasin marsitee akka nama dhiiraatti akka nama kophaa qabeetti if dhudhiibsan ka amma harkee bar viidiyoo akkana goote hundaa'u dheengaddaan harkee akka ati na goote hundaa'u raajii hunda harkaa adda raajii gad dhiifta hin dhiiftu. Hordoftoota kiyya gowwicha kana waan jedhu dhageeffadhaa gowwicha maal jette? Eh? Laal sasoo maali akka maali goda keessa jirtaa bosootiin tee maali goda keessa jirtaa moo maali likki inni hojjaa seekaa. Dhageeffadhu deeroo dhageeffadhu bikkaan risaalaa siif katabee achi inni eeggatu seesanii jira dhiira taanaan kokka kobaatiyyaan jira namni hojii jiru maal sodaata. Eh. Dhageessaa aboo waan inni si buusu ta'u deeroo waan inni si buusu ta'an waan inni si buusu ta'u Nuuraddiin faanis Nuuraddiin haa galatoomu warra harki akka makiinaa ta'e fuudhanii akka ijoolleetti keessaa ari'anii ijoollee ta'e fuudhanis harki alhamdulillah obboleessi kiyyaa galatoomu. Amma beeti akka taatu gaa amma ana alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Waan isin nagoota hundaa'u dheengadda reefu kanin arke akka isin nagoota hundaa'u viidiyoos inumaa viidiyoo telefoona kiyyaas fuutee telefoona kiyyarra martee inumaa yuutuuba kiyyarra garsiiste nama dura baasu jirte arke. Waan nagoota hundaa'u baga marte, baga marte. Abu'aan dhukkee sirraa kaasa na beekta. Tanumaafuu nan meeqaan na marsanii? Kootuun si bar risaalaa sii katabee bikkaan risaalaa itti sii katabsanii jira kootuun. Hayyee. Ganaadhaan ijoollee ta'e laal. Aboo dhageessa kan akkan isin ajo ummata keessanii koottaa waliinuu. La la koottaa, koottaa walumaanuu. Aboo dhageessa afaan jallaa kanarraa dhiisiiti boo afaan hin beektanii itti kannaa afaan beeku sanitti. Ah, Alibaandoo kan jettuun san isa kan leenca kiyyattee duraan deemsan. Waajar keessine isin hundinuu nagartan, isin hundinuu ganaadhaan si'allattuu inni isin kana fixu jira. Ifii nama duratti hin ba'u. Ifii maas hin baane. Ana birraa oro kanan meeqaan akkasitti ka dhiiraatti irratti dhadhaabbattanii waan ijoo sani kaa. Amma bar alhamdulillah fayyeetiin jira. Boo isin eegaa jira bar maan dhufne afaan hin tatteessanii qiib jechuu dhiftanii. Wallaal amma achittiin isin eegu jira risaalaadhaan isinii katabaatiti bikkuma isin naa kottaa isin dhiira taatan. Dhiirota amma wal bira jirtanii dhiirota taatan naa kottaa kalaas. Ay sa tamaam ni cufattanii mi tayyib. Ah, Nuuraddiin irratti hin dawla haa galatu obboleessa kiyya. Ukkee makiinuma san na harkaa naqu Nuuraddiin makiinuma san. Ah, makiinuma san na harkaa naqu Nuuraddiin. Ay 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 ani bade. Ah, hin dhufan seellattuu asittiin eegu jira dhiira taanaan asuma dhufu. An karratti hin du'a nan beekan. Aloo, salaamu alaikum habiibi kiyya. Awoo Nuuraddiin kiyya nagana abdaati. Yaa boo hojii teessan harkeetiin bara akkana lubbuu bikkaan dhabu jira amma fayya alhamdulillaahi. Aboo sheekticha nagaa bira nageessite dawaa ati fi fidi siin jee sii katabee fidde sun hundaa huna dibeetu mana obaaseeti nattis qare amma alhamdulillah. Boo waan hassan na godhe hundaa amma harkee meedduu akka hassan akkasi godhe moo bara akka ati taate bara akka namni sin godhin si godhe akkanaan jettu amma harkee waa hunda bara Nuraddiin kiyya. Ah. Ah, ah. Ayyee. Aboo kun raajee sarkeetiin baran deengaddummaan harkee bar yaaboo kalee viidiyumaa takkaan bar ol bahee baara gaammaree bar raajee akka malee godhu jira raajeeti. Raajuma akkam gootan jalanii hirtanii? Ah. Ayyee. Ayyee. Aha. Aboo Nuuraddiin kiyya galatoom yaa ka galanni keen badiniiti fi ana mummaan tanaan bikkaan jiru farke hattaa jaartii tiyya hunda iddoo akka isaan waan godhan bar gaafsan jaartii tiyya bar torbaan takkaa hafee fi naa qaceelchuu deemuu na qabee jarri. Aboo dullattii san isaan bar kiyyaan ifii mul'atu ilmaan if jala ijoolluma gatuu deemaa bar ifii nama duran dhaabbatu si'iiri qabaan saatitiin agarru isa bar tanaa bar tan dhibden. Ah. Hayyee. Yaaboo amma takka yaaboo takkaan sitti himadhan Nuraddiin kiyya. Makiinaa san naan dhaqqabi, makiinaa san na harka naqi. Haa an makiinuma saniin daaka, makiinaa saniin daaka. Khalaas, khalaas taate hayaa sheetichi amma arraa fi boruun deemtu naan jee beeyta. Ee sheetichaa dawaa si hafee jiraate asirraan sossooyin naan jee ammaa bar dukkaana irraa waa bitadha jeetiin biraa gabbee. Ee amma if bari alhamdulillah. Boo kun amma telefoona keessan hundaa'u telefoona bara ammaa waasan irratti dawwaleetiin bar natti hanjamee ifumaaf risaalaa katabeetiin har'a reefuun tana. Na eeggadhu naan jee tamaam. Ee lakkoofsi kiyyaa miti kun namarraa hin fuudhee si dawwalu jiraatiti dhageessan hordiin kiyya. Aboo makiinaa isaa san harkeetiin jira makiinuma san yaaboo mataan si haa bulu. Mataan si haa bu'uuti makiinaa san gadi dhiisini makiinaa san boru yookiin iftaanniin dhufaatiti makiinuma san na harka neexa aboo. Ah. Yaaboo Nuraddiin kiyya akkasii galatoomi bara ala kana taa'eetiin qilleensumaa fudhu jira sheektichiin amma mana dhiisee man gabbee dukkaana irraa bitadha jeeni. Makiinuman kanin ana harkaa makiinuman kanin akiyyaan si allattuu si irtichi haati si irii gootee fi ilmaan ijoollee sana deemsifachuu deemaa nuti ijoollee san numa gannaan kennas bahutti ni ganna. Ta biraatu harkaa baama hayyee takkuma takka jalaa fuuna. Yaaboo galatoom Nuruddiin kiyya kalaasanis gaa dawaa guyya 2 si hafe naan jeetiti iftaanuu dhufuun dhabu yookiin borumaa gaa yoo ganamaa fi galgala naa godhee borumaa fixe iftaanuun hin dhufa. Yalla hawwii kiyya akkasii galatoomii akii mee amma oliin deebi'aatiti si allattuu amma dawwaleetiitiin bar risaalaa godheetiin na eeggadhu naan jeetiti bikkuma inni beekullee jiraaf beekta amma toora kanaa yoon deeme sheetichi ni lola beekta yoon asii fagaadhe. Ee sheetichi asirraan fagaatin naan jee asirraan fagaatin naan jee hangan dawaa kana sii fixee deemtu hin deemin naan jee dawaa bara amma ta dhuganii fi ta diibanii si hafe akkasitti kheyri inshallah amma fayyeetiin jira boo alhamdulillah galatoomi. Yalla ifiin eega waan takka illee yaadin anuu amma nam takka ittiin dhiyaatin naan jee beektaa sheetichi. Dawaa gizee fixattee booda na Nuuraddiin faa biraas dheeyxa naan jee haa jeetumaan taa'u jira bira. Yalla amma atis sellatu dhuftee na laaluun dandeessu rakka mashaakila keessa jirtaatiiti khalaas makiinuma san kannin naan eegi makiinaa. Hayyee. Yalla inshallah akkasiiti guyyaa barumaa fi kanaatiiti khalaas anis ni dhufa nagennaa jira dhomi. Yalla bye. Ah, hojii gaaltichi seeratti hin dhufu nagumaa as taa'u jiraatti garuu isa natti mana cufee naa kootu jennaan ijoollee isaa wajjin na cufate inshallah khayruma beekin jira alhamdulillah rabbil alamin hordoftoota birraa fayyee jira hin yaadin waan takka illee.